Eessa guurtee deemtaan hin jeer dhagaa. Shintibeetii hin dhaqu deemaa. Shintibeetii dhagaadhaan dhaqanii ree. Maaliif fincaanii? Yaa jireenyi mana kiraa kun immoo ulfaata. Yaa Rabbi soommana kanallee immoo manuma kiraa kana keessatti hin soommana. Qaanyiidhaa meeqaa si biraan bal'ina. Manuma qabalellee taatu akkamiin naa dhabde yaa Rabbi. Hiraa taataanaan irra daabboo goggoytu jeen. Yaa Rabbi mee maaluma tuqanna tanaa. Duraan gaafa si kadhannu gaa yaa Rabbi. Biddeena nuu baasi buusaatti barbaaddannaa jennee nama goggoyduu baanee. Buusaatti harkachuu dhiisi. Osoo gaafas waliin si kadhannee maal qaba? Yaa Allah. Yaa sanuu waalittiin dhiyoon tanaas dhuftee akkasiin loltee qotte. Rabbi natti hin fidin garuu. Isaan ani beeku daabboo waan hin nyaadhuun dhabe. Goggoituu nyaadhee rafuu deemu tanaan. Isin na dhufti. Ay seenaa. Maal seennaa miti kiraa maaliif dabarsitaa miti fidi mee maallaqa. Ay. Baatii maaliif dabarsita? Yaa maallaqaas takka harkaan qabu. Maallaqa dalagaatti Sanumaaf hin jirtu kiraa manaatti yaaddaniin kafaltaniif irraa baatii tas deemaa. Sanumaa billaa sittiin dhufallee jeetumaan sisigaalee laal. Daabboo goggoyduu nyaachuu jira irraan tana fa'a. Taarraa wayi nagalchaaree itti yaaddee ofirraa kafaltaa fidi amma maallaqa sana. Waan boruma ganamaan gaa namarraa laalee fidaati. Yaa nyaannu kottu haa daabboo. Maali nyaaddaa miti fidi boo boru deemeetiin ifaafaa kafaluu deema. Yaa Rabbi wayyo kam naa. Ganamumaan laalee fida bakka itimee namarraa hamu. Ganama sa'a akkam na fiddaree? Ganama anin si fida. Sa'a ja'a dura na fidu baannaan an poolisii fudhadhee sin sirbifaa. Wanti dha. Kilaasa qollabtee taate. Ee, gaafa nyaatamma qollofee Jirjiraan hin beeku. Waan qollofee akka ta'e adii waan akka qollofee na fakkaate. qollofee qollofee natti fakkaate qollofee kun jira. Taate. Yaa maaliif jireenya maal namaatti gammisiise. Eh, Jireenya ishee rakkoo dhufaa beekte. ee rakkoo rakkoo dhufaa sinis na heddumaatti. Eessa deema isaa kun dhagaa guuree. Boo maal dalagu jirta? Maal dalagu jirta? Eessa guurtee deemtaan hin jeer dhagaa. Shintibeetii hin dhaqu deemaa. Shintibeetii dhagaadhaan dhaqanii ree. Maaliif fincaanii firraa qamalee hin dhaquun? Fincaan inni firraa haqa. Fincaan bishaan dhiqatanii qicatanii dhaqanii kaa magaalatti wayi baadiyyaa jirraa dhagaadhaan firraa rigani. Hangasumaan dhiqatta kaaree maaltu na galte shintibeetii dhagaadhaan guutuu deemtaa reeti. Gurbaa jazbaa sanis siin deddeemaami. Egaa isatti hin deemtaa miti ganna qimee lafatti. Maaluma osoo uummatuma akkamiiti uummanni akkana. Maaliif dhayitaa miti ganna dhagaa bishaan qicadhu deem dhaqiin. Fincaaniin taatu balleessitanii deemaa mee numarraa achisii fi gurbaan kunuu dhamaatii akka waliin. Attuu wallaa fi Kanumatti beektu seetaa beekta amma. Namoonni biyya jabanaa gara gara jabanaa kana wallaallee. Zabana ammaa kanumatti beektu seetaa of eeggachuun barbaachisaadha. Tujjaarri beekee kan danda'a. Afaan wallaalee jabana ammaa kana kun. Ee wallahi rabbi haa sirreessu. Abbummaan kee dandee sirreessa malee. Ni sirreessa ni sirreessa. Haasaa gaa maalis akka calliftanii tattaa'an jiran. Tiira. Isiin akkasii ta'ee. Ah, Gurbaa bira isiin kan bira dhufuun bareedu. eega Kophaadha jireenya kophaa jira saahiba beekte amma. eega kophee jira isaa saahiba Eegaatis bira dhufuun barbaachisaadha. bira dhufuun barbaachisaa beekte. Maaltu kophee dila tana asii guuree as naa jira gurbaan kun. Takka lama sadii afur shan ja'a. Gurbaan kun ajaa'iba qaba. Akka namni tokko na bira hin dhufu jee akka nama wali guuree mana kanaan naa taa'ame anarraa goban hunda qabu. Mana na hojii ijaaree si eessa kun jiru. Bu'aadha manaatiin dhufe. Boo Eh? gabba himee maal ati dilli namaa akka tasfiddee asi qamaasisu. Ayi bar ijoolluma saahibaa takkaan na bira dhufe irraan tana. Gaafa kireeffattu san kophaa kiyyaa tokko namni na bira hin dhufuu hin jenne. Isaanuma as geen harkeen isi silaa. Rakkiin takka bu'anii anka narraa beeyan mana kiyyaan nama kotteen akka jala yaatu kanan barbaadani. Narraa beeyan sagaraa taatu balleessitan fichaanii maali nama akkam isaan namni deddeemtuun kun. Sagaraa wayii dhaqan hireemma jirri. Maaliif hin deemne namni mana namaa gisee dhufe sagaraa dhaquu dhiisa. Ammuma dhufanii afaan kaachuu eegalanii yoom Uummata ammayyaa hin fiddee kun akka gubbarra fichaanani haa narraa beeyan mana kiyyarraan dhaqqa bu'anii mana wayiin hojii ijaartee miti. Lakkiiwwan namni na bira dhufe tokko sagaraa gubbarratti nu daanne. Jala dhaqxee agarteet. Fakkii an dhaqqa bu'an narraa beeyan nama kotteen jala yaatu hin fadhanii narraa beeyan. Warra na bira dhufu jiru miti bosa warra ganda kaan bira dhufu jiru malee aniti akkanumatti rabshaan godhaan waliin ga'a. Kan hin argan dubbaddaa mireensa way rabbiin irra na fide asirra na fide ani an hin dhaqqabu gaafa san kophaa kiyyaa jettee kireeffatte mana an hin dhaqqabu ani narraa ba'a kayaade. Ay narraa ba'i an jarsi jara keetis gurradhu ka'i. Bakka laalladheetiin sirraa baadii si gaba kan. Ba'i an ammumaan tana narraa baatii tana keessa asan bira natti hin taa'in kiraa manaati gizee kiraa manaa keessa hin kafaltu ati rakkoo qabda. Waan ati dalaydu hin beeku durriyyeedha ati an narraa ba'i an. Kiraa manaa seeraa siraataan hin kafaltu guyyaa ati dabarsitee kafalta maali akkanni hanga namni dhufee 99 si deebutti hin kafaltu narraa ba'i an kolkolee akkasii si jala yaati. Narraa Duuba deemi. namni wayii na qofa bira dhufa nama jiruun namni dhufaaree namni kun gana namni keenya kun eessa jiraa jee yoo rakkoon takka na qunnamtee eessa na barbaade yoo bikkaan hin jiru immoo dhufanii baruu baatarre. Lakkii hin dhaqqabu mana karaa keessaan jira natti hin dhufin aadaa ishiin gaafa jaarratte asi dhufani. Namni wayii udaanii fi fincaanii dhufa ka dhufuuf Maaliif jaalalatee si bira dhufa sagaraa ni qaban mana isaaniitii fincaananii fixatanii dhufanii. Fincaan gizee dhufan bishaan dhuganii waa meeqa godhanii hin qabu fincaan. Wayi bishaarree jirkaana tokkicha ati waraabbadhu nuun jetteen ala ka biraa kamtu hin ergi. Lakkii amman dhaqqabu an kotteen barbaadu ani kai narraa ba'i ani hin fadhu an. Bishaan yoo dhuganis hayilaandii bitatan malee bishaan wayii bombaa keessan dhugani. Bishaan siin hin jenne sagaraa balleessaniin siin jee. Laalladheetiin sirraa bakka hundaaf na dhiisi bakka amma. Bakka ba'i ammaa dubbiin adda dheeresitee narraa ba'i ani hin dhaqqabu ani hin barbaadu niiraa keetillee. Maaluma dhiiroo qaba. Ilaaluma haasa'uuti. Rabbi narraa hafee. Maali wanti gara ganduma qabnu jiru. Wai maali ganti kanaa yaabu ganti kabajaa hin qabne akkanaa maali? Maali nama lamaan nama lamaan kanatti kan waliin. Dhimma tirfachuutti hin jiru bara deebu. Ajaa'iba rabbi gara ganduma qabnu jiru. Maali boo ganti kanaa? Mucaan kun hojii hin qabu wanti qaama jiru gaafa mana jiru jiru sana ganduma kanaa ture innis. Ganti bakka naannoo masa ganti sanis. Carrummaan qabu carraa mucaa kanaan nama wallaalee. Yaa walii si rabbi haa sirreessu. Maali amma namoonni ganduma kanatti akka dubbii namaa dubbatanii. Manga kanaa jechame. Irraa yaa silaa otoo bira turte irraa yaa irraa kanaan ta'e sababa kana mucaan kun rakkoo keessa kun barbaanne. Barbaanne irraa yaa mana ni qabna waan ta'eef. Irraa yaa namatti. Soo qaallittummaan tummaan hin dhiifne gizee hundumaa cinqii na godhaafti. Dhiyoon tanaas akkasii dhuftee asii waamee haasoyte mataan kun shiishna ta'eetiin fuudhi jee boqqolloo hurraa boqqolloo taniin naqu jirutti daabboo tuqadhe wallahi. Akka kun sirrumaa maal tan. Aboo rabbiin ammoo manni ka rabbii ta'uu rabbiin haa agarsiisu hunda isaanii. Agarsiisuuf ta'a rabbiin guyyaa tokkotti dhiisi. Mana addunyaatiin akka xarraq jiru kana. Rabbiin manni kiyyaa jee agarsiisumaaf ta'a gabbu'e. Insha Allahu ta'ala numa laallame. Gaafa mana ganda achoolii san kireeffadhees abbaan mana gizee namni na bira dhufe ularra taa'eella ulaa dura afata lakkisuun nama shintibeetti deemu laalaa beeke. Aboo eessatti deemta? Keessummaa na dhufte. Ilaa haadha abbaa kiyya gahutti. Akkasii zil godhe. Yaa Rabbi. Yaa Rabbi. Agarsiisi uummata kana. Manni ka Rabbii ta'uu. Akkanarra barandaa galuu naa wayyuu dhiiroo. Barandaa nama afadhee yoon galee naa wayya bakka akkanarra. Hiraar dilaa hin danda'u ani. Maaluma akka.